ijoollee kana baay'een keessan hin beektu anillee baay'ee tokko hordofa jechuudha mucaa kana garuu obboleettii ishee gaafa biyyaa fidde baay'ee takka gammaddee baay'ee takka itti bashannantee jireenya keenya jijjiirraa jireenya maatii keenya jijjiirraa jettee baay'ee takka gammaddee obboleettii isheetiin gaafa yeroo gaafattu maaliif biyyaa baate yeroo jettu kaayyoofan biyyaa bahee maatii koo jijjiiruu of jijjiiruuf biyyaa bahee jettee obboleettii ishee gammachiifte yeroo baay'ee gaafa obboleettii keenya gara biyya arabaa kanaatti ofitti fudhannu waa baay'een nama mudata guyyaa biraa seenaa isaa isiniif fida ana mataa koo waan nama mudate isiniif fida jechuudha maaliif keessaafuu obboleettii keessan of biratti fudhachuun rakkoo guddaa qaba jechuudha araba waliin isiniif gammachuu ta'us araba waliin hin ta'u mee seenaa obboleettii keenya obboleettii ishee maal akka taate akkamitti akka kilooreksii hudee afaan isheerraa Kana booda ollaan irraa mana dhabdaniif hidhaa waggaa 4 natti murtaa'ee waan jiruudhaaf sababni hidhaan kun natti murtaa'ee jiruuf immoo obboleettiin koo quxisuu yeroo darbe ani isin waliin barsiise guyyaa har'aa kana obboleettiin koo isheen quxisuun kilooreksii kana dhugdee jirti. Kanaaf akka seera biyya Joordaanitti immoo namni tokko lubbuu isaatii yoo murteesse hidhaatu isatti murtaa'a jechuudha. Kanaafiyyuu ishee amma hospitaala galchee dhufeetan dhokadhee viidiyoo kana isiniif waraabaa jira waan ta'eef viidiyoo kana waraabuu kanan barbaadee fi viidiyoon kun waan nama barsiisa jedhee waraabaa jira ta'uu hin taane booda maatiin keenya sagalee nuu ta'a ijoolleen keenya baddeedhanii akka isaan siniin dhiphisneefanii viidiyoo kana walii galaaf hojjechaa jira jechuudha. Kanaafiyyuu maaliif ati immoo wajjin hidhamtaa isheetoo dhuge yoo jettan immoo maqaa kootiin dhufte anatu fide obboleettii koo kana jechuudha. Nan hojjedha itti nan ishee fide akkuma geessanii viidiyoo sheeraadha baay'een keessan beektu jechuudha obboleettiin kun hojjetadha jennaa maqaa kootti fide biyya Joordaan keessatti garuu namni lubbuu isaa irratti tarkaanfii fudhate hidhaa fudhata jettee jirti obboleettiin keenya ijoolleen keenya keessaafuu ijoolleen bara kana keessa biyya arabaa uftanii dhiifama naaf godha malee xiqqoo qananii qabdanii akka keenya yeroo waggaa 8-9 dura cinqii hin qabdanii jechuudha yeroo dura biyyaa baane silkiin hin jiru akka ammaa kana firiideemiin hin jiru araba waliin haasawuu kolfuun hin jiru ji'a tokko yookaan torbee lama yookaan torbee tokkotti kaardii dhuunfaa kee bitattee guuttatteetu gara maatii kee daawwalta jechuudha garuu ijoolleen bara kanaa kan uftan silkii qabattanii uftu yeroo achi uftan garuu baay'ee akka cinqii hin dandeessanii ani cinqima biyyaa kanatu sammuu isin dhiphisee asin fide haa ta'uu hojiima biyya arabaa kana dadhabdaniitu immoo lubbuu keessana tarkaanfii fudhattu haa ta'uu dhugumaan immoo rakkootu isin mudata haa ta'uu ayduunan hagarratti wanti naaf gale waa'in keessan takka hin jiru jechuudha maaliif waggaa meeqa biyya namaa kana keessa jiraanne obsumaan hojjetachuu jirra garuu isinirraa maal takka obsa fixe osoo ta'ee isin warra reefu ufutu nurraa barumsa fudhatee hojii hojjetata jennaan kan uf ajjeesu isinii ka kilooreksii ugu isinii ka obsa abu isinii ka arabni qaltu isinii ka waan baay'ee ta'uu jiru isinii ani maal akka isin tuqe biyyumaa maraattanii uftan haa ta'uu wanta ittiin nama tuqantu boolee jira haa ta'uu hojii biyya arabaa dadhabdan haa ta'uu ani rakkoo ijoollee amoofaa jirtu kana rakkoo keessan ani hin beeku dhugaa dubbachuuf baay'ee takka ijoollee addisii yookaas immoo ijoollee haara biyyarraa uftan baay'een keessan akka cinqii hin dandeenye akkasumatti naaf gala biyya namaa kana keessatti cinqii obsuun dirqama keetti cinqii jira reebamuu jira qarshii abuu jira gaafii nyaachuu jira gaafii ooluu buluu jira arabnis barri sitti cufuu jira si doorsisuu jira si qalachuu jira dhugumatti si qaluu jira kana hundaa damdamachuun dhuunfaa keessanii jechuudha gaafa biyyaa baatanii of mari'achuu qabdanii obboleettii ofii biyya namaatti cinquurraa nama biyya namaatti cinquurraa mucayyoon kun ammas obboleettii isheen fidate jireenya ishee dhuunfaa jireenya ishee nagaa jiraachuu jirti garuu mucayyoon kun hin hojjetadha jettee maqaa isheetiin fiddee hidhaa waggaa 4 natti murtaa'e jettee jirti baay'ee takka garaan nyaatte dhugaa dubbachuuf rabbiin siif haa dirmatu jechuu barbaada obboleettii kiyya dhugaa dubbachuuf yeroo tokko maatii keenyaaf obboleettii keenyaaf jennee mataa keenyaan iyyuu banna jechuudha osoo ofiif hin ta'in osoo ofiif nagaan gara biyyaatti hin galeen obboleettiin koo haa guddattu maatiin koo haa guddatan gaafa jennee garuu isin guddachuurra yookaas immoo ofiif yaadura dabartanii yookaan dhiistanii lubbuu keessatti tarkaanfatu ani baay'een keessan ijoolleen biyya arabaas ta'e biyya gara biyyaa jirtanii akkaataa kamiin lubbuu tarkaanfatu
tarkaanfii fudhachuun hin ulfaata haa ta'uti miira guddaa keessa yookaan ogumatti lubbuu ofirratti tarkaanfiin hin fudhatama ta'us mucayyoon kun obboleettii ishee waliin waan jirtuufi miira wanti keessa gashu jira jedhee hin yaadu obboleettiin ishee nama miidiyaati waan ta'eef yoo hin taaneef miidiyaatti baastee himte obboleettiin kun rakkoo akkasii rakkattee rakkoo kana keessa jirti yoo jette gara biyya deebistee gashuu hin dandeessi jechuudha garuu cinqii isa kamtu ishee qabate yookaas immoo rakkoo maaltu ishee qabate daddaftee kilooraaksii dhuguu akka isheen barbaadde anaaf hagammaatti illee naaf galee hin jiru jechuudha soo kophaa ishee jiraattee mana oromaa keessa kophaadha yookaas immoo afaan hin beektu yookaan arabatu waa godhe jennee baay'ee waatu dandeenya har'a garuu obboleettiin ishee rakkoo ishee furmaata ta'uu waan dandeessu osoo jirtu obboleettii ishee okattee deemtee kilooraaksii dhuguu jechuun sheem haariinsa soo hagamaan biyya namaa kana keessatti mataarra si galagalee obboleettii kee miti hiriyaa kee waliin jiraattu okattee kilooraaksii yookaan marzii adda addaa fayyadamta yoo ta'e kaayyoo kana warri qabdan biyyumatti rakkoo addaa godhattanii uftaniitu jedhee yaadanii. Kana jechuun carraa obboleettii ofii ka duraan biyya Oromaa keessaa gubattee hojjetachaa turte har'a garuu asitti akka isheen hidhamtuu fi akka isheen dararamtu akka isheen nafsi gadaayii taatee akka seera biyya sanaa keessatti waggaa 4 mana hidhaa taa'u miti ji'a 4 yookaan guyyaa 4 mana hidhaa taa'uun baay'ee ulfaata hinumaayyuu rakkoo mataa ofii osoo hidhamanii homaa takka rakkoo hin qabu garuu lafaa ka'ee namni tokko haa hojjetatu jettee ati fiddee namni sun immoo gaafa lubbuu ofirra tarkaanfii fudhatu baay'ee takka nama ajaa'iba dhugaa dubbachuu fi mucittiin kilooraaksii uguushee ani haganatti baay'ee cinqameef hin jiru sababiinsaa ani kan hin cinqame obboleettii ishee hidhaa waggaa 4 jette kanadha maaliif mucayyoon sun nama gaa'ila godhatellee miti nama maatii fi bira jiru natti fakkaata sababiinsaa obboleettii yeroo gaaffii gaafattu biyyatti annan si barsiisaa waan nyaattu waan dhugdu hin dhabne maatiin kiyya waa hundaa qabu ati maa biyyaa baatennaan maatii kiyya jijjiiruun biyyaa baate ijoolleen shamarran ganaa heerumuuf jirtan dhugaa dubbachuuf baay'ee shaawadamtanii jirtanii sababiinsaa jireenyi keessan kaayyoon keessan ganaa waan ta'eef garuu battaluma gaafa wajjeestan waan hedduun akka isin darbu homaa hin dagatina yookaan jireenya gaariitti baatu yookaan jireenya gadheetti baatu waan ta'eef keessaaf osoo jireenya keessan iyyaaniin osoo gara gaa'ilatti hin galiin lubbuu keessan hin balleessinan aamsa kooti obboleettii keenya kilooraaksii gudee rabbii si haa fayyisu jechuu barbaada ijoolleen keenya baay'een gaafa fa'aartanii marziitti fiiguu yookaas immoo fooqirraa of darbuu yookaan waa mormatti hidhattanii shintibeetii keessatti of raraasuu waan akkasii faashinii gootanii jirtanii kana gochuurra biyyuma keessan keessatti waan hojjetamuu malu hojjettanii jiraattu irra gaariidha sababiinsaa maatii keessan dhiisiisaa hambisuu qaralaafisaa hambisuu namoota akka faayidaa isiniif hin qabu. Har'a biyya namaa uftee obsa dhabuu miti gaafa magaala tokko gara magaala tokko yookaas immoo baadiyyaarraa gara maatii tokko gara yookaas gara fira tokko gaafa dhaayite mana sana keessa keessummaan baay'ee yoo jiraate hirriba daftee utaaltee raftu sababiinsaa namni baay'ee waan jiruuf hin sodaatta mataa kee waliin qabattu gaafa keessummaa qabdu jechuudha biyyuma abbaa kee keessattuu bakka itti mataa ol qabattu jira bakka itti mataa gadi qabattu jira jechuudha biyya ormaa keessatti immoo yeroo hundaayyuu mataan kee akka ol hin jenne beekitee biyyaa ba'uu qabda. Ijoolleen keenya baay'een kan miidiyaa kanarraa iyyan maraatan rakkoon isaanii irra caalaanii kan rakkatus jira kan hin rakkannes immoo baay'eetu jira. Fakkeenyaaf kan akka mucayyoo quuftuu sana yoo fudhanne dhugaa dubbachuuf rakkoon addaa ishee irra ga'ee hin jiru. Kan akkasiifa biyyaa baatanii ijoollummaatiin biyyaa baatanii gaafa as geessan aramni sana kana fuudheroo isiniin jettu marzii akkasii uguutti fiigduu yoo ta'e baay'ee takka gara nama nyaattanii dhugaa dubbachuuf obboleettiin ishee kan waggaa 4 itti murtaa'e anaan baay'ee tokko garaana nyaatte dhugaa dubbachuuf baay'ee garaana nyaatte maaliif obboleettiin koo haadha lagattu jettee maqaa ofiitiin mallatteessitee fiddee obboleettiin ishee garuu gaafattee kilooraaksii ugdu garuu homaan taatu kilooraaksiin lubbuu hin balleessu inni ishee gubaa isammoo garaan ishee hin miicama jechuudha dhugaa dubbachuuf warri kilooraaksii ugdan hin shaawwadamina kilooraaksiin lubbuu keessan hin baasu dhugumatti lubbuu keessan baasuu yoo barbaadanii qorichi wayii tokko jira shintibeetiitti nama isa dhugaa yoo du'uu barbaadan malee kilooraaksiitiin gubdanii mar'immaan keessan kun ciramee ganaa maashinii keessa gashanii miicuurraa fayyaatti du'uu keerra battalumaan osoo marzii cimaa gudanii of ajjeestanii aamsa kooti maaliif lubbuu keessanitti naasanii jechuu barbaada dhugumatti yoo du'a feetan kilooraaksiin eenyuun ajjeeseen beeku kilooraaksiin laphee keessi gubuu fi garaa kee mi'a garaa keessi waaduu ol si guuruu fi haga torbee tokkotti dhugumattiyyuu nyaata bishaan si jibbisiisuu malee lubbuu kee hin baasu kilooraaksii hin dhuginaan aamsa kooti obboleettii kiyyaa kan waggaa 4 natti murteeffame jettee rabbiin si bira haa jiraatu akka amantaa keessanitti kadhaa fi obboleettii ishee kan qoricha gudillee rabbiin ishee haa fayyisu ijoolleen keenya tarkaanfii lubbuu keessan irratti fudhachuun dura biyya namaa keessa maal takka jiru biyyatti baradhaa koottaa
biyya namaa jirra malee biyya ofii keessa hin jirru. Tarii magaalaarraa gara baadiyyaatti yookaas immoo baadiyyaarraa gara magaalaatti waan deemta wayii isinitti fakkaata ijoolleen keenya. Garuu akkas miti biyya namaa keessa jirtu rabbi obsa isiniif haa kennu. Obboleettii keenya akka isheen malee seenne akka amantaa keessanitti bira dhaabbadha naamsa kooti.